Rediyoon daandii hakaa wabii sabaaf biyyaa umurii nuuf dheeressii mee nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii khiyyaa. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota maatiiwwan raadiyoo daandii haqaa kan kaaba kibbaan bahaa dhiyaan biyya keessa biyya alatti argamtan hawaasa keenyaa qaqqaalii bakkuma jirtanitti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jajjaba soomanaati. Soomanni ramadaana akkam harkaa isiin qaba. Ummanni keenya daangaa irratti diinan kokkee wal qabaa jirtan kan dhiigni keessan dhangala'aa jiru kan manneen keessan isinirraa gubatee raasaa keessa jirtan baatii kana wajjiidhaan haalli jiru akka inni jajjabaatu nuu gala. Egaa rabbiin isin wajjiin haa jiraatu. Ummanni keenya immoo kaaba kibbaan bakkuma hundaa waan kana hordofaa jirtan egaa hawaasni keenya kun dirmanna guddaa isinirraa barbaada. Waan hedduu isinirraa egaa kanaan durallee waan guddaa godhaa turtan ummata kan bira dhaabbataa turtan egaa keessattuu baatii kana keessatti du'aaidhaan illee akka bira dhaabbattan dhaamachaa waan hedduu ummanni keenya nurraa barbaadutti jira. Egaa waan san hundallee akka guuttan abdii guddaa sanirraa qabna. Kallattii mootummaatiin hagammaa waan lubbuu qabu tokko ka ummata kana jajjabeessu jedhanii ka du'a isaanii reenfa isaaniillee egaa sirnaan awwaalullee bira darbe akkasumas akka mootummaatti gaddaattuu nutti dhagaama jedhanii ibsatuu sadarkaa federaalaaf naannoo irraatillee waan jabaa homaa argaa hin jirru. Kun hanqinni guddaa argisiisa. Mee haaluma waliigalaatiin keessattuu gara godina Harargee kana keessa rakkoon jiru jabduudha. Hiddi rakkoo kanallee immoo gad fagoodha. Ummanni kun akka waan abbaa hin qabnetti namni dhimma isaa quudhee biyya san keessaa hatattamaan furmaata kennuuf argaa hin jirru. Rakkoon godina Harargee kun rakkoo uummata Oromoo maraati. Rakkoon Harargee hamma hin furamin rakkoon Oromoo guutuu akka hin furaminittidha kan ibsamu. Egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota keenya mee sagantaa keenya guyyaa har'aa irratti dhalattoota naannawa sanii kan dhimma kana qubarraa qaban rakkoon uummata Harargee kun maaliif furmaata argatuu dhabe? Rakkoon uummata kana maaliif hamma ammatti abbaa dhabe? Keessattuu kallattii haaromsa bulchiinsa haaromsa jedhamu kanaadhaan uummanni kunini namoonni bulchan ka quudhaa isaanii hin qabne ka rifuu isaanii hin qabne ta'uun isaanii hedduu nama gaddisiisa. Akkasumas namoota bakka biraarraa fidaa muudanii maaliif Harargeen nama barate hin qabne moo uummanni Harargee sun nama isa bulchu dhabeetidha. Waan jajjadhu kanarraa timee dhalattoonni waan isaanii dhaga'amuu fi kallattii yaada furmaata jedhanii fi uummataaf mootummatti illee waan isaan dhaamatan irraati guyyaa har'aa addee Saaliyaa Saamii fi akkasumas obboleeskeen Abdallee Abrahiim hojiidhaan turtii taasisuuf jirra. Obboleeskeen Abdalleen Awustiraaliyaa irraati, Saaliyaan immoo Kanaadaa irraati. Kanaan durallee dhiyeessinee quba qabdan jedhee abdii guddaa qaba. Mee suduudumaadhaan gara simannaa isaaniitti achi fullaana. Egaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh keessummoota keenya. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa jirtanii jajjaba soomanaati? Alhamdulillah hedduu gaariidha. Jira galatoome Hamza. Baga jiraattan ayyee isinillee argitee sagantaa keenya kanarratti affeerra keenya kana nuu kabajdanii nuu dhiyaachuu keessaniif hedduu galatooma. Keessattuu obboleettiin artist Saalihaan sooma warra sa'a dheeraa soomanurraati. Jajjabdu soomanaati sa'a dheeraa soomuun akkamii Saaliyaa? Yaa sa'a 18 soomannaa. Subhaanallah. Kanaafuu hedduu xiqqashoo wanni natti ulfaate an dur qoonqoo nyaadhu duraanis gizee na dhukkubee har'a maaliin irraanfadhe jeetiin yaadadhee nyaadhaa rakkoon qabu nyaata yaadadhu. Garuu bishaaniin dadhabee obsu sanii achi bare ammaan tana sanillee bareedaadha. Maashaallah rabbi sirraa jaalatu rabbiin isinii haa laaffisu. Abdallee gama keessan kan akkam soomanni gara Awustiraaliyaa kan saamee qa soommattan? Nuti biraa sa'uma 10 akka soomannaa. Maashaallah. Nyaachumaa fi furuudha. Maashaallah. Maashaallah. Nyatuni xiqqoo alhamdulillah adda gaa'ummoo amata 15 dura nuti akkuma Saaliyaa faatti sa'a 18 mul'atu. Qilleensi galtee biyya ni jijjiirama shiddachaa dhufa. Yeroo nuti galtee amata sa'a 18 soomannu Saaliyaan faanni sooma qorta akka soomanu turan. Dubbiin yeroo walabdi. Aduu wajji ammas nu bira samar hedduu waa isaan bira winter amma qabbanaa jira bareedaa isaaniif. Egaa rabbiin argitee ajrii hunduma kennatu rabbiin argitee nu haa katabu rabbiin nu haa laaffisu rabbiin soomanillee nu haa qeebalu. Egaa mee gara mata duree kennaa wayitaawaa kanatti achi fullaanaa addee Saaliyaa sirraa jalqaba. Rakkoon uummatni Harargee simataa jiru baroota dheeraadhaa fi rakkoo bubbule. Rakkoon kun furmaata waaraa argataa hin jiru. Biyyatti san keessatti jijjiiramatti deemaa jira jedhama.
jijjiirama deemaa jiru kanallee uummanni keenya jaalatee gurra qeesee hordofaa jira garuu jijjiiramoonni kunini ka'umsi isaanii sila dhimma nageenyaa irraa ta'uudha kan qaban dhimmoota biraa irraati yeroo kaan argaa jirra keessattuu dhimmi daangaa kun maaliif hagammatti furmaata argatu warroottan quufan warroottan TPLF fi abdii illee ummata keenyaa irratti jibba warra haaromsaa qaban kallatti kana yeroo cufa yeroo ba'an gara bulchiinsa haaromsa kanaadhaan immoo dhimma ummata kanaaf udhanii gabbaanii furmaata kennuudhaaf maaliif duubatti rinciicame keessattuu yeroo ammaa kanatti kallatti cinaaksanii fi kallatti ummata keenya walloo baate waan deemaa jiru atilleen quba qabda waan kan akkamitti hubataa jirtan waan kan akkamitti ilaalaa jirtan waan jedhu irraa osoo kaanee yaada keessan nuu qooddanii gara qabxiiwwan kaanitti achi fullaana. Tole hayyee Hamzaa duraan dursee hedduu galatoomii waan ati godhaa jirtullee waan hamilee namaaf kennuufillee hubannoo hedduu namaaf kennuu hojjechaa jirta. Nutu waan hedduu nurrallee quba qabda jeen yaada amma faa maaliif hedduu hordofaa waan jirtuuf dhugatti akka nama Oromoo tokkotti hojiin ati itti jirtu boonsaadha. Ulfaadhu galatoomiin siin jaa garuu yaada keetirratti deebi'uudhaaf rakkoon amma ummata keenyarra jirtu rakkoo hamma nan jaamneedha rakkoo gurguddoodha rakkoon tun immoo dhugaadha turtee jirti keessattuu Harargee irratti amma yoo xiyyeeffanne Harargeen takkaa rakkoo jalaa baateen beektu furmaatallee argatteen beektu haaromsi amma ja'amulleen waa takkaa amma duraas achi gahee hin beeku haaromsa osoo hin taane Harargee keessa wanni deemaa jira eeguma mootummaan dhufeewu masheen sutti jiran Harargee jechuun cicciranii karaa adda addaatiin lolaa achitti jechuun amma nasirraa jalqabe bakka meeqatti Dirreedawaan baddee jirti naannoo biraatiin bultii Awwadaayyoo fudhatte qabeenyi isiidhaa ummata Oromoo fayyadaan jiru jaraaf galaa jira Harar yoo fudhatte biyya seenaa qabdu namni keenya irraa buqqee magaalaan Harar nama biraatiin jirti namni keenya akkasumallee achi keessa taa'ee jiraachuu hin danda'u lafa isaarraa buqqisaniiti facaasanii waan garagaraatu achittis deemaa jira Harargeen bittinnooytee jirti waluma galatti sanirraan ummanni isii ka buqqee biyya baqaa garagaraa jirulleen deebisee baqataa lammada lafa isaarratti baqataa ta'ee furmaata takkan arganne nama 700 ol akkasitti hammarreessa keessa ta'a osoo achi jiru hammarreessa keessa illee ari'amee warreen ala faca'ee jiru Khabiraa Somaaliyaa fi maali naannoo Somaaleetii fi garagaraati itti gamana buqqaa osoo hafuuran baafanne karaa biraatiin qawween irratti deemaa jirti jechuudha Harargee guutumatti baqachuudhaan biyyaa bahuudhaan jechuun Harargee tana olaalte karaa Jabuutii fudhadhu karaa Somaaliyaa fudhadhu karaa biyya Arabaa fudhadhu karaa gartee Yemanii saatoo Keeniyaa saatoo maali olaalte rakkoon Harargee irra gahaa jirtu Harargee biyyarraa buqqisaa jirti biyyoota baqaa kana addunyaarra jiru keessa yoo laalte manni hidhaa biyya Itoophiyaa san keessa qofa osoo hin taane biyyuma alaa biyyuma baqarraa yoo deemte majority nama Harargeettu hidhaa keessa jira fakkeenya si kan biyya Saudi Arabiyaa dheengadda dhaqanii hidhaarraa nama baasan ni laale dhugaa dubbatuuf ijoollee hidhaa keessa dubbattu ni beekta ijoolleen Oromoodhaa akkaataa itti haasoynuun wal beena naannoo wal beena jechuudha giseen akkana laalu hedduun isaanii Harargee haasawni isaanii maal isaanii giseen joo ni beekta gisee relocate godhuu feetii akkami jettee gisee calculate gootaami namni kun roorroon akkuma biyya jirtutti buqqisti everywhere Harargeen baqarrattis mana hidhaattis buqqo'insattis takkaa afuura hin baafan Jabuutii keessa yoo deemte namni dhumaa jiru biyya amma Maqdishoo maal kana yoo deemte akkasitti dhumaa duugamaa jirti Harargeen duraan dursee itti aansuudhaan immoo jijjiiramni amma deemaa jiru kun duraan dursee bakka rakkoon ciccimtuun jirtu tana furuurratti xiyyeeffatu qaba jennee yaanna garuu seexinoo akkasitti deemaa hin jiru waan akkasitti godhee san ibsamaattis hin jiru garuu yoo teessee xinxaltu waan dandahamu waan godhamuu dandahamu tokko hadhiisanii bira kutantu jira maaliifis jechisiis rakkoon Harargee immoo karaa biraatiin maaliif hin furamne yoo jenne daangaa tana cinaaksan yoo fudhanne daangaadha daangaa kanaan shakkii meeqaatu jira laal daangaalee Oromiyaa guutuurra jechuu ka Harargee cimee immoo itti jira maali daangaan kun namni karaa biraatiin yoo daangaan qabaanne biyya qabaachuu hin danda'u yoo daangaa kee eeggatuu hin dandeenye biyya eeguu hin dandeessu namni daangaa isaa cufuu hin dandeenye diinarraa
seenuu sin dandeessu bahuu sin dandeessu diinni karaa fedheen seenee karaa fedheen baha jechuudha. Kanaaf namni biraa gargaarsi biraalleen magaalaa itti aanturraa si dhufuu hin danda'u daangaan ta'e qabamtee jirti. Namni dura wanni tiisuu qabu daangaa ifi mootummaan naannoo Oromiyaa tiisuu qaba daangaa ofii tan uummata Harargeefis miti uummata Oromoo kutaa biraa naannoolee biraa daangaalee biraas miti ifi jetteetu daangaa tiisuu qabdi yoo wanni takka taate. Karaa ittiin baatu, karaa ittiin seentu, karaa itti gargaarsallee naqattu hin qabdu. Yoo pilaaniin isii waliin duguuguu taate suni karoora mataa isaanii yoo qabaatan hin beeynu. Garuu kuni waan ifa taa'u mootummaan tokko biyya keessatti wanni dura eeguu qabu boordara isaati. Kuni taa'an jiru poolisiin naannoo Oromiyaa achitti dhihaachuullee hin dandeessu. Qawwee ittiin hannan harkaa fuudhan uummatarraa hiikan. Akka uummanni illee firraan dhoyne uummata keenyarraa hiikaniiti arra yoo laalte guyyaa namni hiikate eeganiiti achirraa dhufan jechuu raa'ee dawwee qawwee waan argatuu hin dandeenyeef halkan kunoo manarra guban mana meeqa guban kiraayimii olii jechuudha nama ajjeesuu bira tartee mana namarra gubuu jechuun wallaahi biyyi Itoophiyaa tun maal akka taateen beeku anka addunyaan hin agarre addunyaan biyya meeqa argaa jirti tunimaa argamuu diddeen ani iftuunuu na dhibdi. Nama akkana gubuu jechuun waan humanity alaati tokko sanii jechuudha. Jijjiiramni bu'uuraa eega ja'ame jijjiiramni kun ammas gizee godhamu tokkoffaa ammas itti aanu waan lammaffaaf sadaffaa rakkoo guddoon Harargee qabsoo malee Harargee rakkoo keessaa furuu dide maaltu jira bulchiinsonni Harargee bulchu Harargee beekuu miti. Uummata Harargee beekuu miti, harakkoo Harargee beekuu miti, harakkoo Harargee furuu beekuu miti. Uummata bulchiinsota naannoo biraa gubanii, naannoo biraa nyaatanii, duguuganii, gubboodhaan balleessanii yakka meeqa hojjetan walitti qabanii Harargeetti haraa jiran. Waan namni keenya filate, waan namni keenya fedhu, barattoota dandeettii waa bulchuu dandeessu, biyya sii tiisuu dandeessu, amala uummata sii beektu, bakka rakkoon jirtu furuu dandeessu. Barnoota fixee barattuudha Harargeen ilmaan Oromoo waliigalatti baratanii jiran waan barataniin hojii dhaban malee baratanii jiran. Kanaaf hojii dhorkanii isaan dhiisanii nama barbaadan fidaniituma wal keessa mammakanii yakkamaa bakka biraa Harargeetti walii qabaa jiran. Rakkoon takkaas tana. Kunigaa Harargee yoo seenaa Harargee fudhatanii gabaabsaa waan qabxiilee ciccimaa afur mooshan bakka takkatti waan haasawaa keessa fiddee fi bira kutuun feene irra deebuus ni dandeenya. So kuni ta'uu qabaa jechuudha bulchiinsi san itti aansee mootummaan keenya ka'ee jijjiga dhaqe. Marree sarraan utaalee rakkoon kamtu dura aana hayyee haa ta'ume siyaasaadhaa achitti immoo dheedheeti nagaya uumneeti kun yoo uummata kanarraa illee wanti jee tooftaa mataa isaanii tolfatanii gartee irraa dhaabuus ni mala waan akkana godheef jennee usne garuu wanti dimaatuma jirti abdiilleen gaa hidhata wayyaaniidhaa wajjin qaba daangaa san daakuudha barbaadan dhabamsiisuudha barbaadan ummanni Harargee yoo qabsoon ummata Oromoo biyya keessatti illee kufte ammallee Harargeedhaan kaate tana qabadhu taa'e Harargeetu kaase qabsoo Oromoo antaraniin jaa ammallee Harargeetu gootummaa Harargee beekanii manguddoon teenya tahumaa garaa hin qabne ani nin beeka baadiyyaan beeka bakka isa jiruun beekanii ani mi'eessoo fi asabooti faayoo daalacha bakka tana hunda takka nagaafadhu keessattiin guddadhe maatiin tiyyaachi jirti guyyaa nama meeqa fixanii tiisitee jechuu hiisaa hojii gizee wali baan namni imimaan haqateetuma deemee guyyaa kan hidhatee firraa ajjeesa osoo hin boonye jechuudha kana qabna nuti Harargee keessatti ummanni Oromoodhaa manguddoon dadhabde jaamtulleen jilbiifatteeti diina lafarraa duguudee guyyaa kan deemtee loon si deeffatti. Kanaaf wanni dhabamsiisuu qaban dura daangaan takka dhabamuu qabu kashakkanis karaa naannoo Somaaleetirraa ummanni qabsaa'onni Oromoon dur biyya gadhiistee bahee achi jira jechuun achiin gala jechuun meeshaan achiin gala jechuun sababa garaagaraa godhuudhaan gaa ummata kana fixuudhaaf illee ni malaa hin beeynu kanaatu jira. Kanaaf ummata Harargeedhaa namni itti dhaqqabuu fi qabaa yoo dadhabame yoo humaa godhuu dadhaban ummata keenya karaa ittiin hidhatan karaa godhuu fi qaban. Ummanni alaatis akkasumatti maallaqa buusee akkuma miidiyaalees waan garaagaraatis gargaaruu turetti nama baratee miti qabsoo Oromoo gargaaraa jiru diinagdeedhaan. Nama hin baratin nama kuulii dalagatu biyya ambaa keessatti mana namaa hojjetu.
akkasii santuutu kuma dhibbaan kuma maaliin biyya alaa tanatti illee waan barbaachisu godhaabe ammallee godhuu ni danda'a. Hayyoota meeqa qabna? Hayyoota Harargee keessa beeku. Doktoroota irraa jalqabee nama 150 an mataan kiyya sii lakkaa'uun hin danda'a. Yoo xiqqaate ka isin beeytanii fi ka isin hin beeyne biyya alaa tana ka jiru piroofeesara irraa hamma doktoraatti jechuudha. Naannuma amma gubataa jirtu tanarraa warra bahee taa'u jiru jira. Ka akka gaarii beeku. Namni biyya takka beeku bakka san beeku bahee dubbatu isaatu irra danda'a. Kanaaf bahee haa dubbatu, haa gargaaru, ummata isaa advaayizii haa godhu, waan takka haa kakaasu irra humna qabaataa jechuudha. Warreen naannoo san hin beeynerra haa beeku. Mi'eessoo ani dubbadhu narraa tolamaaf bu'uura isii keessa isiitiin beeka hattuu achi keessa jirtuun beeka waan ta'eef. Ummanni kun dandeettii kana baratanii osoo qabanii yeroo hamaa namni keenya dhumaa jirutti beeytoonni keenya kan naannoo sanilleen calja'anii taa'uun ififuu gadda tokko. Kana faa dhagaa Harargee duubatti deebisaa jiru. Sirritti namni irratti hojjetaa hin jiru. Kanaaf ummanni keenya kan barnoota hin qabne akka keenyaa ammallee gargaarree maallaqa oli buusnee ummata keenya hidhachiifnee firraa haa dhawan jechuudha. Kana wanniin jiru ammaa fi waan itti aanutti amma deebinuu dhiifamatti itti dheeressa. Hedduu galatoomii artist Saaliyaa Saamii qabxii mumurtee isaaf babbareedaa kaaftee dhugatti hedduu namatti dhaga'ama. Qabxiin amma boodatti kaafte keessattuu hayyoonni gurguddoon Harargeen hayyoota gurguddoof beektota gootota gurguddoo biyya qabduudha. Biyya qabsoon argitee keessa argitee ummanni keenya irraa barate qabsaa'uu jalqabe biyya falmii ummata keenya barsiise keessattuu qabsoo amma keessattuu injifannoo gurguddaa yeroo ammaa kanatti argamee biyyattiin qajeelumaaf deemaa jirtu keessa biyyittii aarsaa gurguddaatti kafalte qeerroon Harargee argitee akka fiixetti akka sadarkaa tokkoffatti kan waamamuu dandeessudha. Me gara dargaggoo Abdalleetti deebi'a. Abdallee Ibrahim me Saaliyaa waan hedduu kaaftee jirti. Awwan irraa si gaafatu barbaadu at dargaggeessa ilma Harargee Dirree Dawaatti dhalattee guddattee rakkoon uummata Harargee keessattuu wanni baqattummaa Harargeen isi misooma dhabde moo ganda keessa namni akkana akka baqatee bahu karaa hundaan Yemanii naa taatu akkuma Saaliyaan jette kallatti Somaalee naa taatu kallatti Keenya naa taatu baqaaf namu keessa Harargee keessa baqatee dargaggeessi dhumee jira jechuun ni danda'a. Beekaan keessa akka waan hin jirretti argitanii namni isaan bulchu ka hogganu ka kutaa 4 fi ka kutaa 5 dhiyoo kan ilmaan yuunivarsiitii irraa eebbifamte waggaa 3 taa'aa jirra hojii nuu kenna jennee kadhanna warri bulchiinsa kutaa 8 yookaan kutaa 10 guddate warra barat ofitti hin dhiyeessan. Keessattuu kallattii daldalaatiin kallattii amjimaa fi bunaan waan cuuf argitanii qote bulaan waggaa 30 dura akkuma keessa jiru har'allee jira Harargee kallattii daangatiin dhimmi furmaatiin argatan mallee callisaniituma ilaalan warri muummicha ministeeraaf warri argitee bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaallee furmaata waaraa kennuudhaaf sochiin hin mul'atu gaafa calanqoo irratti namni dhufu hin qoran gaafa hammarreessatti hin qoran gaafa argitanii bakkuma hundaa hin qoran. Irreecha irratti illee gaaf namni dhume hin qoranna mooyyalee irratti illee argitee qorannee argitee tarkaanfii irra fudhanne jedhan wanni am ka cinaaksan illee ka dheengadda kanallee waajirri kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa waan kana duka buunee qoranna jedhan dhimmi kun abbaa dhabee jira mi'a takka dargaggeessa tokkotti rakkoon bu'uura uummanni Harargee qabu bu'uura ka'umsa irraa kaasee haga argitee nama isaa dubbatu dhabutti bulchiinsa illee irraa ka dargaggeessi keessaa baqatee deemu. وان كانت تك درجو تكو تك بتتين تلت تدران درا حمزة حدو قالتومي دمي هرجع أخوني كملتي وان قرتي سيدي بيجروف سجلان دي مدريوتنا أكمل توان هرجع هنقول تدرجة جرتا خنافو أنا كلا هرجع تكتي حدو قالتومي سنجا دوغا دا نمني وابي خويو سدرو دبتيغا دبي سدرا سدرا فيتا جتيغا من قدوني ساليان وعدو دا خاسته أنيغا دوغا دا لتا هرجع تكا تهتلي إيجانين بيابه أما بدمي في تربة هاتهم مالي في ركني هرجع أخوني يروحون ده أكنت الدبيا أولا يو خجلته نجاف تاتي هرجع تونيسين وخا كابين يبديتي متي يو خا برتالي يبديتي متي هرجع توني دور مرة وقرته متبني هرجع رديمخون يولالته مليك الرائع قلي هرجع تنا خايل ثاني فجأة ماليف هرجع ثنا توتو إسين أكما ولين بينوتي سبونتودا غرغلي كابسو أوروموتنا تكرتة وري لاين أدرا خيس جرو هرجع
yoonu malaalte yoo fakkeenyaaf institutionummaan Oromoo kan jaaramu kun hundinuu yoo laalte qabeenya Harargeetiin jaarama. Akka fakkeenyaaf Harargeen qabeenya dhabdeeti yookaan rakkattee biyyaa baate kan jenne. Amma Harargeen bahatuni biyya keessatti namni gartee taaksii guddaa kafalu Harargeedha. Oromiyaa kana keessarraa qabeenya guddaa kafalu. Garagalii jaarmeeyota siyaasaa kan biyya alaa jiru kanaa fi miidiyaalee Oromoo kana hundaa'u kan jiraachisu qabeenya Harargeetiin. Ummoo maalii fi Harargeen tun garagaltee ifirrattoo maaliif walirratti hin dirmanne maaliif waliin tiifanne waan jetturratti yoo ka garagallee dubbannu taate yoo Harargeen tun haatee gartee waliif dubbatte walirratti waan jettu taate akka waan gartee gandummaa ooftu takkatti namni waan fudhatuuf nutis gartee xiqqeenyarraa waan nu barsaniif gartee waan naashinaalistummaa Oromoo waan nu barsiisaniif waan Harargee kana namni waan Harargee kana haasa'urra waan Oromoo haasa'uutu irra waan ni jaaf. Haa ta'u immoo amma yeroo nama nuti amma keessa jirru tuni yeroo gartee qe'ee fi keessatti as deebinee nama keenya ka daangaarraa buqqa'uu jiru kana ka dhumaa jiru kana ka manni isaa gartee irra gubatee amma yeroo amma anaafeetti dubbannu kana gartee haati ilmaan qabattee gartee gaara keessa taa'uu jirtu. Kanarraa furmaanni kun maali jennee Harargeentu walitti dhufnee haasa'uun irra jira. Anamma yoo fakkeenyaaf na gaafate kumaal sin jetti amata 27 eegaan biyyaa ba'e. Anamma Harargee bahaatiif Harargee dhiyaatan eegaan biyya faranjii dhufe dhagee malee dur Harargee Harargumattiin beeka. Kanaafuu man nuti jechuu kiyya akkuma reeffu obboleettiin ta'e artist Saaliyaan jettetti hayyoota dhabneetii miti barataa dhabneetii miti. Haa ta'u immoo warri gartee barate kunis terma gartee Oromoo sanaatutti jira malee Harargee tuni gartee itti waan hin jettu ni sodaatan as bahanii gartee waan kanarraa dubbachuu. Ana mana haasoo nama hedduudhaa wajjin quba qaba. Aboo yoo gartee Harargee tana jennee as deebine hanguma silaa Oromoo takkummaa walitti qabattee waagoota kanaatutu facaa waan jirutu mataa keessa jira. Nama adda addaa kan wajjin haasoo wajjin. Uumammaa yoo Harargeen tuni gartee isiin furmaanni rakkinni maka jiru furmaanni ittiin dhufne Oromiyaan karaa isiin barbaadu deemuu hin dandeessu. Atillee dheengadda waan daqiiqaa 20 takka waa'ee Harargeetirraa haasoottee turte. Akkamitti waan san hedduu nama naasisa gartee waan irraa haasootte san hedduu nu dhageeffame jechuu kiyya. Kanaafuu duba nuti amma keessaafuu dhalataan boodaa kuni tadabbartirraa maal baruu qabnaa jennee if gaafachuu jirra. Fakkeenyaaf amma yoon inni xiqqoo duba si deebise gaafa Minilik Harargee tana gartee akkatti cabse gaafa gartee lola baalee godhee baalee keessatti lola godhu dhagaa xiqqoo seenarraa isa dubbachuu barbaada. Lola baalee san gaafa godhu funyaan gartee boordara ituu jalatti godhuu ture. Yeroo gartee amma takkaa fi amata meeqa baalee keessa lolu turan ituu achitti dirbulle. Baalee cabsee dhufeetitti ituu seene. Ituu keessa gaafa seene gaafa gartee muucee Ahmad muuceedhaa gaafa gartee lola addunyaarra takkaa ta'ee hin beekin gartee isaan lole amma takkaa fi cinaa gaafa lolu afran qalloon achirraa ittiin dirmanne Hararguma tana keessarraa hin baanaa beeke. Maaliif lola Arabaa ka gartee gaafa afran qalloon gote keessatti ituu nutti hin dirmanne waan jechuudhaaf afran qalloon ittiin dirmatin. Ituu cabsee dhufeetitti gara gizee ituu cabsee dhufee gama afran qalloo kana gizee dhufee Bakar Waaree kagartee lola Arabaa keessatti lola ajaa'ibaa godhanii san keessatti isaanii duruun laaffatee jiru. Itti dhufnaan maqaan baduu wayyaarra mataan baduu wayyanii itti seenanii lola san akkasitti Minilik biyya Harargee tana dhuunfate. Laal badiin gaafa san nuti goone ammallee nu miidhaa jirti. Gaafa san silaa Harargeen bahaatiif Harargeen dhiyaatu nu walirra dirmatanii rakkinni arraan tana Oromiyaa keessa jiru kun Harargee keessa jiru kun amma gartee nu miidhuu islaara nurratti hin dhufu. Haa ta'u immoo namni gartee gaafa sirraa waa hin barin ammoo hootan baruu deeb dhaloonni ammaa kun nutiitu amma gatii dabarte kafalaa jira. Amma waan itti daangaa gubbarratti deemaa jiru kuni kanarrattuu dirmachuu nurra jira. Yoo amma daangaa kana cabsanii kaga dhufan taate suutuma suuta asiin Harargee kana ilaangaa awaash deeman kaayoon isaanii tana. Kanaafuu kan dabartirraattis barree arraan tana ilmaanummaan Harargeetutu yoo qabeenya keenyaa fi humna teenya bakka takka goonee walitti deebinee kagoonu taate waan kana kara takkatti illee akka reefu Obboleettii Saaliyaan jettetti illee uummata kana hidhachiifnee agarteefirraa waan kana dhoorkan nuti keessaa furu ala jiru godhuu dandeenyaan jaamsaa dheeressa dhiifamallee.
Abdallee hedduu galatoomi horii bulii qabxiiwwan babbareedaa kaaftee nurtillee dheeressine argitee qabxiiwwan ka'uudha qaban kaaftee mee akkanumarratti qabxii ati kaafte kana saaliyaalleen akka dabalataadhaan irratti ibsitu barbaada. Saaliyaan qabxiin akka kaaftu barbaadu mee qabxii amma Abdalleen kaase keessattuu waan dhimma Harargee ilmaan Harargee yeroo argitee rakkoo Harargee dubbatan yoo waan dhimma Harargee kan jabeessanii waan beekanuuf irraa dubbatan namni gandoo fi argitee irraa eeginamaan ibsin Oromoon Wallaggaa yookaan Oromoon Booranaa akkamitti waan Harargee beekuu dandeetti ilmaan Harargee ginutti nimin Oromootti eegin dubbatin waan kana akka dhimma gandummatti fudhachuun kun hedduu mul'ata argaa jiraanillee ni argaa wanni kun dogongora guddaadha waan kanarratti illee dhaamsa akka dabarsitu barbaade gama kaaniin qabxiin reefu isallee gaafadhe ture Abdallee fillee kaasee ture qorannoo irra jirra tarkaanfii irratti fudhata mootummaanii jechoonni akkasi kun yeroo hedduu irra deddeebi'anii mootummaan qorannoo san fiixa baasee birxa baasee kana goone jirra qorannoon keenya asirra dhaqqabne jirra warri akka san raawwatan kana jedhanii wani takkallee hin jiru qabxiiwwan kan lamaan irratti mi'ati yaada kan kennu kenna. Okay, duraan dursee qorannoo tanaan dubbadha. Qorannoo tana atillee reefu xuyxee yeroo hedduullee jettaa waa'ee qorannoo ifa qorannoo agarree nuti yoomirraa jalqabeeti jechaa jiran eega qorannoo ja'an ni yaadadhaan yeroo namni dhume hunda ani emotional hunda taheetiin ol baheetiin yaada hiyyaa osoo sirriitti hin dabarsanne nama booyu tokko amma garuu san hunda keessa gaa dabare malee baradhe si galee so amma qorannooni obsa fixanneen nu boochisaa turte qorannoon isaanii hin jirtu poolisiilee yeroo garagaraa deemtee namuma hidhataa isaaniitu ajjeesee nama qoratuu dadhabeedha. Nama gartee silaa isaan beekanuu nama wajjin dalaganuu jechuu namoota takka ijoollee takka akka hiriyaatti poolisummaanuu osoo wanta hedduu waa takka malee warra dhumee jira jechuu hidhatummaan isaaniitu sanuun qoran calan akkasii biyyoota hedduu jechuudha gaafa irrechaa irraa illee jalqabee qorannee seeraaf dhiheessina jedha ammallee kaa'ammaatillee barruu garagaraa aangaa'onni viidiyoodha ni maxxansan qorannee seeraaf dhiheessinaa jedhan takkaa hin dhiheessan yoo jecha kanarraa silaa jechuu baatanii natti tolaan yoo hafe waan akka gartee qishnaa wayii takka tuffii wayii takka natti fakkaata yeroo mara hogguu namni akkas jiru kanaafu waan godhuu hin dandeenye dubbatuu dhabuudha ni godhanii qorannoo san caljaaniiti seeraan godhaniitu makunoo kana jaanii nama barsiisu kana namni hojii barbaada waan ta'eef kana dubbatuun daranuu nama aarsaa qorannoo takka waan ja'ame ka qoratame kana ja'ame nagarre nuti kana deebisee immoo waan amma jijjiirama godhaa jiran kana yoo kara tokkoon hubanne jijjiirama kana godhuu waan hedduu ulfaatu waan hogguu takkatti easy miti challenge garagaraa depressionii garagaraa keessa galanii jiran isaanu garuu immoo tooftaadhaan ummata keenya yoo gargaaruu fedhan gargaaruu ni danda'anidhaan wanni ni dabarfachuu barbaadu maali fakkeenya yoo fudhanne gaafa obbo Junayd Saaddoo faa turan san akkatti gaafa saninuu liyyuu poolisiin dhuftee akkanuma nama fixaa turte naannuma tana hundatti jechuu dhuunfachuudhaaf lafarraa ari'aa hin turre gaafa san karaa mi'eessoo asaboot maal kana isaa fi maaliin gara biraatiin itti erganii fixaan turre purposely gaafsanis akkas godhanii jechuudha maaltu ta'e dhukataniiti hidhachiisaa turan ummanni firraa dhawee faxinummaanuu taleenjite irraa baaste jechuu haga ifiifuu wal dhabanitti keessaan mootummaan naannoo Oromiyaa ka duraanii jechuu nama jibban haqan jibbanii waanni gurguddaan hojjetamanii jira gaafa sanitti amma maa dadhabame namni keenya ifirraa dhoyinaa jechaa jira kanaaf nama keenya hidhachiisuun maaliif dadhabame dhoysanii ka hidhatee taa'uu irraa hiikaa jiran kanaaf nuti irraa dhawaadhaa if saaxilaa takka ummata kanaa wajjin buutanii wanni hojiin jijjiirama fidaa jirtan akka isinirraa danqaan taane gufuu akka isinitti hin taane tooftaa fayyadama lubbuu ummata keenyaa baraaruu ni dandeessanii karaa biraatiin gargaaraadha wanni ani yaada dabarfachuu fi wanni si shakkisiisu maaliif hin dandeenye wanni joo kanaaf bulchiinsi immoo kan bikka biraatti fidan qofa osoo hin taane kanummaan achi keessa jiru keenya jechuu kanummaan Harargeetu ta'e doofaa hedduutu jira doofaa agguun sinjoo ka hadooddi ummata isaatiin qabne maallaqa baree cubbuu garagaraa baree badii garagaraa hojjetee nama meeqaa wajjin jechuudha
akkasitti taa'ee sammi'eeffateetuma hadantaata kan qabne naasuun qabne hafixuu jira sunis unoo kun keessanii kun kanuma biyya keessaniiti Harargeedhaa miti dubbiin waan namni feene namarraa kaasuudha warri humna qabu dandeettii qabu ijoolleen hedduutu jira sani kan inni irraa dubbachuu danda'u barattootni immoo biyya keessatti namni hedduun maal jaa Harargeen barataan qabdu jaa Harargee miti Oromiyaa guutuun barataa qabdi namni hiree barnootaan argatin Harargee yoo dur haasoyne seenaan sii bal'oo akkaataa hiree barnootaattiin argatin qabdi dhugaa dubbatuuf amma achi keessan deemu maaliif lolaa ture akkuma ammaa kana jilbifatee lolaa ture Harargeen hiree ittiin baratus hin qabu hiree ittiin haala barnootaa argatus mijjeeffatus hin qabu ture ummatni wallaalummaadhaan ummannummaan Oromootu bakkee garagaraati yeroo bakar waareefaa tumaa turan bakar waareefaan diina san irraa tumaa turan ijoolleen bakar baratuu hiree hin arganne waan garagaraatiin gama amantaatiin gamuma maqaa keenyaatiin ari'amaa turre anarraa jalqabeen hin beekani baradhullee ilaa kutaa shaniitiin baraddeani garuu mana barumsaa keessatti mataa kiyya akkamii affeekta akkana godhaa ture barsiisaan hin beeka qottuu jechaa nayaamaa maqaa kiyya tuffataa jibbinee yeroo sanuu nuti waqaa kana yoo ka dubbannu taate waan hedduudha ammaan tana dubbiin tun karaa biraa deemti haaftu kana amma ammoo ummanni keenya kutaan kudha takkan Oromoon hiree barnoota eenyuutti barattee jirti biyya keessatti hiree barnootaa kannaniifiti wanti gaariin Oromoo hiree barnootaa kannan garuu hiree barnootaa kannan hiree hojii dhoowwatan maalitti fakkaata yoo ati abbaan kan kee sangaa lama qabu gurguratee waan qabu gurguratee mana gurguratee si barsiise akkasitti ati ummata warra kiyya kanaan rakkoo keessaa isbaasettee cittee baratte dhumarratti gizee barnoota sanfixxee dhahaa cabsitu taate qushaasha kararraa hartu maal taata ifajjeeftaa jechuudha garuu jabina Oromoon qabdu bakka kanatti ilaali yoomuu barnoota baradhe hiree hojii dhabe jettee Oromoon ifirraas faranjiin ifirraas garuu saayikoloojii san fayyadamuu kaan isaan yeroo hiree barnootaa namaa kanneen hiree guddaa hojii nama dhoowwan biyya kanatti ijoolleen looni fudhattee qaraatee stressii garagaraatiin iskoola keessa yuunivarsiitii tokko keessatti suicide ratein guddaadha Ameerikaas Kanadaas jechuudha waan garagaraa pireesharii garagaraa mootummaan kun ijoollee meeqa ka ifirraastuu jira keenya gaa rakkoo san keessa baratee hojiis dhabee maal ta'e akkasumatti jabaatee jira jechuudha hawaasa akka ifin geessisu gaafii maayyii dhaloonni Harargeedhaa achitti dhalatan warri naannoo sanii yoo bahee rakkoo tana dubbatee sodaa ka qabu dubbatuu sodaatu gandummaa nuun jaan maal nuun jaan ni jiran wanni kasiniin arga warra gartee san irran kaayyanne akka biraatti yaaduutu dubbata amma irran kaayyanne Harargeen biyyatiyyaa kutaan kudha takkanuu biyyatiyya rakkoo jirtu hunda beeynaa waan achi keessa jiru numan dubbadhaan maaliif teejee numan lola garuu bakka kanatti maaltu jira seette Harargee tuna adda hin beekan yoo Harargeen lafaa kaatee wahiin jaarra waan kana afooshaas haa ta'uu waldaas haa ta'uu walitti dhufeenya akka maal haa ta'uu waan addaa takkaatu ha'a why only Harargee gaafiin tiyya namni ifjaare kutaa biraatiif illee ni taati nama ifteetu arratti laa Harargeen ifjaarte waldaas qabaatte jaarmaa qabaatte cinaaksanitti hanga ammaan tanaa lolli qawwee kun hin deemu duruuf irraa cabsanii maaliif namni yoo jaarame maallaqa seef godhata walitti fida akka wal beekutti maallaqa wal irraa fuudha wal amantaa jira maaliif keessa wal beekuu qabda bar Oromoodhaa ta'u Oromoo fixaa jirtu dirqama nuti hundi Oromoo waan taaneef Oromoon badiin daleeyduu jechuudha miti kanaaf akka wal beektutti yoo jaaramte waa hedduu sirrata biyya keessatti illee jechuu san booda walitti dhufee kudha takkanuu tuuta takka ta'a jechuu wal qulqulleesse kanaaf biyya kana keessaas korraapshiniin ni jira Oromoon korraapshinii ooftu kanaaf barbaachisaadha namni akka wal beeku walitti dhufuun akka naannoo isaa beekutti walitti dhufuun afooshaa jira du'aa jiru aman jira waa hedduutu jira immoo kun hundi kutaalee teenya kudha takkanuu keessa osoo jirtu hogguu Harargee kaate oowwa tokkokka ani hin beeku kana naan galle kanaaf confidence irratti qabaachuu qaba ilmi namaa kutaan hundi ifitti amantummaa bu'aa takka buufnaan dhugaa dubbatuudhaaf qabalee teetirraa eegaltaa bara yoo amma biyyatti galuun dhufte dura ganda keetti galta bulchiinsi ganda keetti sirraa qabda eessa deetaan Finfinnee teessa hojiif kanaaf dhufta malee ganda keessan meessoo saniin ta'a bulchiinsi achi yoo harraaf haa ta'u taate anana ajjeesa
qulqullinni mana kee keessaa mana saaloona xareedeeti xareeda achi baatee hulaa bakka namni argu alarraa manatti ol hin artu kuni waa huma jiru akkasitti namni jabaatee jaarama waan ta'eef confidence ofitti amantummaa qabaachuudha qabdi kutaan kudha takkanuu jechuudha if jaarte gaagaamni akkanaa hogguu dhufe tajaaramte tu waan achitti ergitee maallaqa hanga jarri meeshaa bitatu tan biraatillee dhuftee irratti kutaaleen taanee irratti gargaarti wal gargaaraa deemnaa jechuudha akkasuma walloo fudhadhu fakkeenyaaf ummanni walloo wanni dhaamuu fi barbaadu harargee daran warra harargee daran ta'eedha akkaataan itti jiru akkaataan jaarumsiisa akkaataan walitti dhufeensiisa amma xiqqaattullee guddattullee amma nuti waan bakka san beenuuf dubbanna waan beenuuf dubbanna hogguu baaletti akkasitti rakkoon beelaa fi wanni akkasitti oowwite eenyu dura dhagee ijoollee baaleetu dhagee maal jaanas bahanii akkamittiin dubbanne gitee baaleen dubbattanii jaan haya akkamitti dubbanne hin beenu nutti himaa waan achi keessa jiru isin fonnee qabaritti himnee wal hubachiifnee akka walitti hin aarrellee deebinee waliin akkasitti iyyanne jechuudha. Namni bakka jiru yoo bakka waan isaarraa dubbate bakka san isaa beeka habiraa hubatee irratti gargaara. Walloo maaliif hin gargaarre namni walloo nam tokko gabbahee hin dubbatu gurrasi cala'u naajiin uummata ijoollee walloo keessaa waan isaan dubbataniin beeka komii isaan qabaniin beeka karaa miidiyaatiinis maaliif waan isaan dabarsaa jiraniin beeka yoo isin gabbaatanii hin dubbanne eenyu beeka kamisee fi baatee fi maal ijoollee baateetu beeka. Ijoolleen as jirtu tun hundi karaa san hin beektu waan daangaa karaa san hin beektu maaltu isaan seenaan beektu gabbaatanii dubbatuudha qabdan waan hin dubbanneef haala jirus hin dubbatu ijoollee walloo sifin himaa taa biyya keessa jirtus hin dubbattu achuma keessatti namni ammaas hedduu walloo fixaa jiru ummatuma wallooti irra guddaan karaa banuuf jiru ummata wayyaaneetiif kachiisaan fixaa jiru kanaaf bulchiinsoota garagaraa akkuma gartee qabsaa'ota jarri kun Oromoon bar amata 150 bilis gabrummaarra jirre jennee amata 100 wahii himannaami amata 400 ol warra gabroome hanga ammaa qabsootti jiru walloo ilaa raayyatti jechuudha more than 400,000 years jechuudha. Disaaliyaa horii bulii deebanii dhugatti qabxii murteessaa kaaftee dhugaadha keessattuu qabxii nama gara booda kanatti dhalattoonni walloo yeroo isaan bahanii miidiyaa irratti illee isaan dubbatan ka biyya alaa jiranillee yeroo isaan ifatti bahanii waan kan rakkoo akkanatti jira jedhanii uummata isaaniirraa dubbatan argaan jirru kun hanqina guddaadha wanni isan sodaattan hin jirtan obboleewwan keenya waan rakkoo uummata keessanii namni isin caala beeku hin jiru. Gaazexeessaan lubbuu qabu lafarratti biyya keessa rakkoon biyya maal fakkaatee sila uummata keessa deemee qoratu hin jiru biyyuma keessayyuu gaazexeessaan jirutu gaazexeessa mootummaati mootummaan bakka san dhaqi qoradhee geedheen dhaqee ka qoratu malee gaazexeessa sila waan kana cuf rakkoo uummata kan sila hojii gaazexeessati isattu dhaqee bu'ee wanni warri gaazexeessan miidiyaan biyyatti san keessatti miidiyaan jiru cufi miidiyaa mootummaati nullee nama ka alarraati waan uummanni kenna nuun jedhuun waan argiteen dhadhageenyudha waan kanarraa dubbanna sila waan kana nu armaa dubbannu kan nama argitee biyyatti san keessa jirutu sila irraa hojjetee waan rakkoo uummata sila uummata argisiisu kun hin jiru. Kanaaf obboleewwan keenya dhimma uummata Harargeellee dhimma uummata Wallollee baa dubbadhaa ijaaramuun barbaachisaadha qabxii reeda kaafte mee obboleeskiyyaa Abdalleetti deebi'a. Egaa rakkoon galtee jirti rakkoo argaa jirra rakkoon kun furmaata illee hin arganne mootummaa yeroo ammaa kanatti gara kulantaa argitee itti aanutti ce'aa jirra injifannoo argitee caamsa 20 injifannoo gurguddaa goonfannee jirra jedhanii bookkisaa jiran dhageenne jira baga injifattan eegi injifannoo argatan garuu ummanni keenya dhallee bu'aa jira isin injifannoon isaan argatan sun nuun galu ummanni keenya illee injifannoon inni argate injifannoo guddaa jechuun jirru akka ummatatti illee wanni nu beenu injifannoon nageenya gahu hin jiru nageenya qabu Oromoon ammallee ajjeefamaa jira command posti dhan gandi hunda keessa namni hidhamaa jira mootummaan asii nama hiinee jirra injifannoo guddaa galmeessine jedha nama armaa isaaniidhaan Hararge keessatti obbidiyoon dulloomtu ammallee deebistee ka isaaniidhellee duraan isaanuma ammallee ka deebisee isaaniidhullee isaanuma Haroon mujachuu warra jalqaba isaaniidha ilmaan amma isaan gadhiisan qucufi badiin qaban jedhanii gadhiisan eegi isaan badiin qabne gaa warri isaan argite hiise sun badii qaban isaan hidhamuu qaban yookaan bakkarraa gorfamuu qaban yookaan ilmaan Oromoo kana ka argite maatiin argite ji'a 8 waggaa tokkorraa gaagaametti jira ka argite jireenyi isaarraa badetti jira beenyaan kaffalamuuf qaba eegi haqa dubbanne jedhan taate eegi dhimma uummataa quudhine jedhanii nutti injifannoo dhaadheeffatan taate injifannoo haqa nu agarsiisanu egaa wanni nu akkana dhukkubsannee dubbannuu fi injifannoo saawwa argatan injifannoo sila injifannoo ummata Oromooti waliin gammanna bakka saawwaan gaarii dalaganii ummanni keenya waan gadan jedha garuu dhimmi kun dhimma laafa miti nageenya
dhiigni nama dhangala'aa qote bulaan manni irraa jigaarra kuno ramadaan kanaan raasa keessa taa'ee soomaa jira mootummaan haaromne jedha jira ummanni oromoo obsa eegaa jira wamaan argine arsillee rakkoo qabdi jimmallee rakkoo qabdi bakkoota hedduu rakkootti himamaa jira haaromsi nuun dhaqqabneedhan egaa haala kana yoo mootummaan duratti harkaanfatee abdii illee yeroo nama kenna fixu nama argitee tuffatan ilmoo jalatti ajjeesan jette oromoon eegi haala kanaan dura fufantaate mee abdallee mootummaaf ummanni qalbii namsila aga xiqqoo tokko walitti dhiyaatti kunillee gargar harca'uuf jirti namoonni jedhaa jiran haala kana yoo oolanii bubbulan taate garamitti deemti mormiin dhiyoo kanaan dura gaggeeffamaa ture ummanni gara mormii ofii falee gidhamee gara mormii ofii deebi'uuf jira gaa kanaaf mee atin qaamotuma mootummaa kanaafillee maal dhaamta ummanni keenya bifa kamiidhaan duratti harkaanfatu qaba akkamii wal hubatu qaba akkuma rakkoo ummata baaleef dirmanne ummanni keenya kaallee immoo rakkoo ummanni Harargee har'a keessa boo'aa jiru xiqqaa guddaan himataa jiru kanaaf akka furmaanni argamuuf oromoon keessa alaa maal godhuu qaba waan jedhu akka goolabbiittillee dhaamsa kan kee walitti nuu qabiiti abdallee hedduu galatoom. Galatoomi Hamza taniin jechuu barbaadu ani ta duraan duraa mootummaa gartee amma jirtu tuni mootummaan amma jirtu tuni yoo laalte hiree akka gartee ammas laa oromoo harkattee oromoon amma dura carraa kana harkattee hin beektu. Jalarraa ilanga gubbaatti ilmaan oromooti. Ilmaan oromooti bulchaa jira. Rakkinni akkuma reefu obboleettiin ta'e artist Saaliyaan jettetti walloo keessattis rakkina ajaa'ibaatti deemaa jira. Dhugaadha akkaataa haala gartee nuti hedduu ala jiru irratti illee ilmaan walloo hedduu ala hin jiranii gabbahanii dubbachuu hin danda'an. Haa taatu immoo dhugaadha amata 150 gabroomnee jenne mee arraan tana nuti nama keenya kanaaf warra kanaaf mee isaaniifis xiqqoo hiree akkanin waan jiru takka illee haasa'u turre. Haa taatu immoo gabrummaan tamtu turra baddu jennaan ta namni keessi gabroomsatu turra baddu eenyutti himatta dur mallas kan nu godhe namcha kana Hayilamaariyaam kas nu godhe jennee himanna. Arra eenyu himanna arra obboleeyyan keenya kan bikkasan jiru yoogaa dhugumaan dhiiga oromummaa san qabatanii yoo ta'u taate maaliif ol bahanii gartee arraba mimmi'eeffatanii afaan deemaatiin achi gubbatti dubbiin haasa'uudhaa miti. Yoo arra dhugumaan ka oromoodhaaf ka dalagan taate kaa warri biyya alaa jirtanii asi galaa jaarmeenii siyaasaa galaa jechuu miti. Ka biyya keessa jiru irraa beela'uu jira irraa dhumuu jira. Arra kun guyyaa meeqa guyyaa 3 guyyaa 4 Hamza eegaati guyyaa sirraa eegaltee irraan gamma waan kana irratti dalaguu jirta akka gartee nama gaazexeessaa tokkotti namnummaan takka mootummaa keessaa ka gabbee waan kana dubbate hin jiru. Jaarmeenii gartee qeerraa gartee waggaa meeqa guutuu qabsoo godhaa tures systematically dhabamsiisaa deemuu jiran warri magartee mootummaa kanaan deemuu jiru. Wooma gartee picture gartee nu duroo kaayanii oromoodhaatiti ittiin dubbatinaa jennii namni kun gartee akka kee sochii hin goone godhaa jiran. An kanaafuu waan inni dhaamu'anii gartee qeeroon gartee addunyaa tana akkasii sossoostee addunyaan tunu jaarmeenii akkanaa kun maali jettee gartee mataa dhukkube kuni jaarmeenii qeeroodhaatis biyya keessarraa ka'ee arraan tana ummanni kun ummata oromooti ja'anii taa'uun irra hin jiru. Nuti warri gartee ala jirus warri gartee biyya keessa jirus caasaa walii hidhannee akkuma gartee amma dura godhaa turretti godhuudhaaf nuti gama keenyaan ani qophiidhaan ja'a. Maaliif janaan amma yoo laalee agarree haalli gartee amma dura gartee qabsoon qeerootti uwwisaa dhufte sani qabbanaamaa dhufu jira. Maaliif Abiyyiin Piraayim Ministeera ta'uudhaa fi Lammaan gartee itti gaafatamaa Oromiyaa ta'uudhaa fi akkasumaan itti gaafatamaa Haajaa Alaatirraa eegale kumaan jirti jalarraa gubbatti ilmaan Oromooti. Kanaafuu waan itti keessaafuu gartee daangaa Harargee gubbatti deemuu jiru kun waan hedduu gartee nama rakkuu nuti keessaafuu akka dhalata Harargeetti hedduudha gartee waan kun nu dhaggeeffamaa jira. Ani Antaniinjuu keessaafuu ilmaan Harargeedhaa ka gartee biyya alaa jirtan walitti dhufnee akka gartee haadaatti akka funyootti gartee walii hidhamnee qilleensa gartee nu jidduu jiru san akka qilleensi gartee nu jidduu seenne irratti dalaguu danda'u nurra jiraan jaan. Yoo akkana godhetoo taate tan dabarteerraayis waa barree tanarraa illee waa barraa dhaloonni dhufu Harargeen tun akka jirtutti booda maapumarraa haasuu deeman. Nama tuqaa takkaa fi miliyoon takkaa fi tuqaa 3 moo 4 namni irraa godaanee jiru. Fuulduraaf illee kana daraniitu godaanuuf deema. Akka laallee agarruutti. Duba kanaafuu namni keenya Harargeedhaa bikkuma jirutti walitti dhufee ijaaramee qabeenya gartee bikka biraatti baasuurra arra nama keenya hidhachiisuu danda'utu nurra jira. Nama keenya gargaaruu danda'utu nurra jira. Kanaan jaa Hamzaan gama kiyyaan.
hedduu galatoomii jaal abdallee Abraahim horii bulii deebanii qabxiiwwan murteessoo nuuf kaafte hedduu galatoomii akka goolabittillee artist Saaliyaa Saamii egaa torbee tokkomoo lama akkas ta'aa jiran natti fakkaata OBN irrattillee si affeeranii haala biyyattiin keessa jijjiirama dhufaa jirurraati si dubbisaa turan wanni sunilleen waan hedduu dansaati garuu waan hedduu hanqutti jira egaa akkuma abdalleen jedhe kan yeroo amma kana eenyutti akka himannoo laalee jirra muummichi ministeera akkasumas pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa warri kun cufi warra qoodhaa saba kanaaf akka qaban ta'an sochii isaan tolchaa turanirraa argaa turre waan jajjabeessinetti jirra bakka immoo argitee akkasitti nuquuqu kan immoo akkasitti kaleessa miidiyaa OBN irratti na dhiyeessan jettee boodatti hin deebine dhugaa uummata kan keetii rakkinnaaf hanqina jiru hardhallee kunoo kallattii hundaan ibsataa jirta egaa qaamuma warra mootummaa kanaafillee dhaamsii akka goolabbitti isaaniif dhaamtu uummata keenyaafillee akkuma dargaggoon jaal abdalleen dhaame atilleen akka goolabbitti warra mootummaa muummicha ministeerallee akkasumas obbo Lammaafillee uummata keenyaafillee ka biyya alaaf keessa jiru qeerroofillee ergaa kan kee dabarfachuu dandeetta. Ayyee galatoomi yaa dhugaadha waan babbareedaa kaasee akka nanitti amanu gartee nuti ammaan tana humna qabaannee miti nuti sagalee uummata keenyaaf taana namni wayii walirraa hubataa amma hogguu nuti kaanee gartee ummanni keenya isin gargaaruu qaba namni keenya gargaaruu qaba jennu kana dhagahuun akka isaan nuqunnaman godha warri biyya jiru kun konnekshinii uuma dhaamsa hangana dabarsuuf waan biraallee dadhabne karaa mijjeessinee akkaataa maallaqaanillee gargaarree qawwee ittiin bitatanillee gargaaruu danda'ama jechuu yoo wal dhageenya edaanii jiran edaanuu quba qaban jechuun waan takka kanaaf dubbatuun barbaachisa karaa immoo biyya keessa miidiyaa kamuu amma sadarkaan nuti amma irra jirru sadarkaa gartee akka duru namni tokko yoo lafaa ka'eetuma biyya dhaqe warra isaanii ilaalu OPDO siin jaan yoo akkanumatti kaatee ati lafa teeti bar biyya teeti biyya fi ilaaluun gantuu naman gootu bar gaafa akkas tureetu jira jechuudha biyyuma ta'e dheeytee harmeettan ta'e dhukkubsattee faa ilaaluudhaaf gantuu gaafa jam sanbira kutee amma OBN dhaqoo miti miidiyaa wayyaaneetu atiiree argatee irra baateetuma maalii wanni si rakku jiru uummata Oromootiin maal jettan bakka siin jiru hunda dhaquu danda'uu qabdi Oromoon wantoonni akkasii nu duraa bahee bal'ifnee yaadne karaa hunda seenne challenge godhuu qabna maal kun wooma qeerroon godhaa baati jechuudha qeerroon OPDO keessa galtee bakka meeqa galtee ta hojjette seenaa tana ta hojjette jijjiirama kana hojjette isiidha nam tokko miti isiidha waan takkaan jechuu barbaadde eda ani mootummaa kana beesa amma supporting godha maaliifin support godha beeta hojii hojjetan supporting godha waan gaarii hojjenne moo hin hojjenne jee akkuma ammaatti ifi murteeffadheen deemaa jiraan ifi amantii irratti qaba jechuu kanaaf waan hojjetan waan hin hojjenne hamma dhumaatti mormuu danda'uudha qabnaa jechuudha isaanis kan understand godhan waan ta'eef kanaaf eda xiqqashoo obbo Lammaa waan jee argitee jiraatte warreen biyyaa akka as galtanii gartee dhaabotii garagaraa gabaa dhaabuu fi miti nuti je suni nuti dhaabaa miti hin beekwaan san akka ummataatti immoo hin gallu maaliif je'uu hin qabu akkas maaliif beeta nuti ummata dhaabaa miti protection hin qabnu qawwee hin qabnu nama hunda afeeraa jiran hidhamtoota rakkoo keessa jiru baasanii akka biyya dalagataniis ta'e maaliif galchaa jiranii hogguu galee yoo ha biyya keessaa dhumaa jiraate ajjechaan irraan dhaabbanna kaasii galee maal godha maaltu akkamigaa lubbuun isaa deebinee ammas nutis dhumna kanaaf dhaabni dhaabaa ummanni ummata kan isaan aarsuu hin qabu security feena ummata keenyaaf dubbataa jirra malee nuti asitti waan nyaannu dhabne waan dhuynu dhabne dhugaadhaa teenyee haasooyna sa'a sadii practice goonee sa'a takka haasooyna that's right too because we had no choice nuti ummata dhabnee bakka gallu dhabnee rakkanneetti hedduun keenya biyyarraa baanee jechuudha kanaaf hanga security ummata keenya eeggamtee nagee argamnutti namni galuun jiru kagaluu isaa beenu kana waan akkasiitu jira so amma OBN yoo fudhatte ijoollee achi keessa jirtu taniin dhuunfaan dinqisiifadhuun qaba qeerroodha bakka hunda warri jiru dargaggoota bakka ijoollee teenya waan hojjetuu danda'a fi waan hojjetuu hin dandeenyeetu jira bakka hundatti achi miti biyya kana miidiyaalee biyya kanaa keessatti waan hojjetuu fi waan hojjetuu hin dandeenyeetu jira jechuudha gaafa Hacaaluu wallisee san namtichi maal jee indeet Hacaaluu live farasን ሰብስብ ምንን አጉዝ ጆውሰን jee namichi sanbar እንዴት ያልፋል ላይቭ በኦሮሚያ ቲቪ እንደገና በሚቀጥለው ቀን ደገሙት jee akkasi anaannate yaaswa imagine OBN keessas teemaal keessas challenging bakka hunda jirti garuu hiree hangasan
siif kannanii yoo waa dubbatu dandeesse dhaqee dubbadhu. Waan isaan gaaga'u keessaa baasa ammoo dhaamsi isaanii qabu karaa danda'ame hundaan namni riskii fudhatee waa hojjetaa rakkoo Oromoo irra jirtu tana akka baasu warri gaazexeessaa ta'es maal ta'es hojjetee uummata keenya gargaaruu rakkoo isaanii karaa garaagaraatiin baasuu irratti hojjetuu dhaamsa nagaafatteef deebitee mootummaan kun akka shakkii keessa nunneen uummanni yoo shakkee takka garagallaan amma booda namni gowwoomee deebi'u hin jiru waan ta'eef maaliif yeroo tokko saaraa isin itti bultu maali uummanni gurraachi aangoo irraa ta'u malee kabulchaa jiru faranji abbaan qabeenyaa abbaa qabeenyaadhaa ikonomii kontirool godhu uummataati dimookiraasiin hin jiru maqumaa fachirra tataan jechuu isaan achirrataan malee kan dalagu warra biraati. Istiil gabrummaa akkasiitu jira. Kana faa laala namni waan kana ta'eef waa qulqulleessaa deemuun yeroodhaan bakka dalagamuu qabu karaa fi dammeessuudhaan karaa ittiin firraa dhoorkanillee wal jirtu. Wanni daangaalee irratti xiyyeeffataniif gargaarsi kamuu akka nama walitti hin baaneef wayyaanee wal taatee liyyuu poolisii jettee ifii hidhattee uffattee uummata keenya daangaa cabsu jirti. Mi'eessoo yoo dhawan asabootirraa namni akkasii dhufuu hin dandeenyetti Oromoo cabsu jirti. Daangaalee hunda kallattiin. Walloo deemteeti karaa wallooti wanni dhufaa yoo jiraate akkan seenne. Karaa Moyyaaleetiin akkan seenne. Karaa Harargee kanaan akkan seenne daangaalee hunda cufnaan. Kaan immoo tottolchiteef dura ooftee Oromoo gabrummaa hamaa jala kuffisuu waan maluuf uummanni keenya jabaatee jechuu. Uummanni mootummaan naannoo Oromiyaatis kanarratti fala dhawachaa uummata ifii qopheessaa yoo deeme waan gaariidhaan ja'an. Kanuma hedduu ulfaadhu galatoo. Horii bulee deebanii addee Saaliyaa Saamii qabxiiwwan murteessoo kaaftee qabxiiwwan bira darbellee egaa sa'aatii 3-4 ta'anii eeganii ri'atanii qo'atanii dhufanii deeqa 30 kan sa'aatii tokko haasa'uun laafa miti feesbuukiinlee argitee akka waan irraa balaaleffachuu injifannoo guutumaa guututti waggaa as darban kana keessatti akka waan guutumaa guututti opiniyoon galmeesse gochuudhaan boolammaan haasa'uun isaan haasa'an sun hedduu namoota biratti komii kaasee jira hedduu nama rifachiisee jira haasawa isaan irraan eeggamne akka kaasanidha akka dubbatanidha. Kahimamaa jiru dhugumatti qabxiiwwan isaan kakaasan kan nama rifachiisan. No komachuu sin qabanii komii kaasuu sin qaban rifatuu sin qaban injifannoodha tunu feesbuukiin keenya akkanatti dhageetii argannaan qabsoon itti fufuu qabdi ta feesbuuk. Kanuma. Neetworkii maaliif nurraa cufan eege feesbuukii kana hin barbaanne taate maaliif daataa cufan bar waanuma ajaa'ibaati waanuma dubbatamuu hin qabne. Ni dhaqaabar daataan tokko yoo cufame karaa biraatu jira karaa itti banan. Karaa itti jira abadan ammadu wanni takka akkanatu. Eegi feesbuukiin agar isaan sodaachiseetiyyuu injifannoodha. Feesbuukiin injifannoo kana aanjee bar dheengaddallee gizee naasa'u jee sa'aata of course sa'a cinaa soof sa'a sadii piraktisa godhuu qabna nuti biyya keessa dawwallee waa gaafatuun walitti haasa'u maal achi hin jirru bar nuti wanni asii goon waan isaan dubbanne dubbatu jira. Waan isaan tarii hin agarree dubbatu jira. Kuni waan guddaa namni tokko yoo laal si jibbe sin jibbine beek si jaalata. Psychology to akkas jaa. If somebody says si jibbe sin jibbine si fedha jechuudha. Namni si jibbe hin jiru. Feesbuukii waqasuu jechuun feesbuukiin ishuu biraa qabdi jechuudha. Waan takka fiddee jirti. Kanaafuu gaafa dantaa feesbuuk irraa hin qabneef namni feesbuukiin kaasu qabsoo guddaatu irra deemaa jira waa'uma dubbatan beekan ittuma osoo wal dura hin dhaabbanne isaanis waan nu jijjiiran itti himataa nuti dura dhaabbachaa hin jirru ni gargaara garuu gaafiileen Oromoo akka deebitutti dammaqaniituma sossohuu qabanidha malee dura dhaabbannoo hin qabnu bar riskii fudhataniiti bar anytime waan akka tahuu danda'an beekee isaan kana ni hubanna garuu gaafiin uummata keenyaa haa deebituudha. Hedduu galatoomi adde Saaliyaa mee kanarratti qabxii kanarratti Abdallee Jaalabdalleen wanni adda baltee jiraatee carraasii kennee agoolabnuuti. Dhuguma Saaliyaan dhugaasii banti nuti mootummaa fadhee yoo ta'e bar mootummaa kana bar yoo Oromoo taachuu Oromoo yoo ta'uu baatan namni gartee biyya bulchu kun nuti fakkeenyaaf amma biyya alaa kana jirra biyya alaa kana keessatti walqixxummaa harkannee jiraanna. Osoo gartee kuni adii kuni gurraachi kun maal hin jenne. Yoo gartee mootummaan fadhee bikka san jiraate bar walqixxummaa mirga dhala namaa kana yoo eegu taate namni rakkina irraa qabu hin jiru. Ummoo amma gartee haalli amma keessa jiru kuni nuti amma jara gartee waan kanaan mootummaa kanaan amma deemaa jiru kana dhuga haalli gartee amma isaan ittiin ka'anii ittiin deemu jiru kuni
haala gartee duraan hamilee nama kannee gartee nama haasisu beeyte amma keessaafu guyyaa sadeen dabre keessatti namni hedduurraa mufatee jira. Arra isaanii yoo gartee cinaaksaniif waan deemaa jiru kana gartee karaa boordaraa kan hargee kanaaf deemaa jiru kana kan dirmine taate boruus bikka biraatiif dirmachuuf hin deemanii beekun imma isaan dadhabsiisa. Isaan dadhabsiisa waan dhimma gartee imma isaan godhaa jiran kun. Haalli imma gartee imma dheengadda lammaan feesbuuk irraa haasawaa jiru kun akka dhugaadha akka saaliyaan jettetti feesbuukiitu jijjiirama fidaa deema waan nuti irraan tana sagaleen teenyarra karaa feesbuukiitiin dabaraa jirti. Ijoolleen biyya keessa jirtu tuni irra hedduun isaanii waan biyya keessa deemaa jiru kan hin beeknu nuti warra ala jiru kanaatu akka reef saaliyaan jettetti qunnam qaba ni beeyna. Isinitu nurra beekaa jira waan biyya keessa deemaa jiru haala siyaasaadha. Kana isaan sodaa qaban. Duuba kanaafuu garuu Abdalle dhiifama naa godhiitti dubbii tana feetan ciccira addummeessaa dheereessaadha. Qabxiilee bakka kanatti ilaalaguu feesbuukii jaan feesbuukii qofaas miti beeke nama deemtuufis ni jira fakkeenyaaf akka nama Johaar kana fa'a. Amma qabsoon biyya keessaaf finiinte namoonni irratti ni hojjetaa bakka namachi jiru waa hedduu godha jenneetiin deebisni. Garuu yoomillee namni sadarkaa mucaa kanaa nuuf ga'ullee hin jiru. Garuu habiyyaarra deebinee waliin irra carraaqu jirra malee yeroo inni waa komatu yeroo inni waajoo akka moor dalaganiif ta'utti Oromoonis hubachuudha qabdi. Yeroo nama keetirratti xiqqaati gamana jette habiyyaatu si eegala kabiraatu dhufee kana darbuudhaaf jechuudha. Waan akkasi Oromoon hubannoon isii banamaa deemuudha qabdi jechuudha. Qofaa miti warri ala taa'ee hojjetu warri hedduu immoo bu'aan isaan fidan osoo warri ala jiru kun waan takka hin godhin dura fincilli nu biyya keessaan kaane. Miidiyaa eegga horanne booda fincilli biyya keessaa ka'e hojjetee jira jechuudha. Isaanillee asiin gahee jira jechuudha. Kanatti amantummaadhaan sossoo'uudha qabnaa jechuudha. Wanni takka wanni amanuufi qabnu mootummaan kun ajjeechaa kanaa fi uummata abdiillee ta'e wayyaanee tana takka hidhatee nama fixu qabuudhaaf seekuritii dhuunfachuudha. Piraayim ministeeriin waa'ee seekuriitiidhaa kana jechuudha. Waraana ittisa biyyaarraa jalqabee dafee furmaata hin qabne. Jijjiiramni dhufuu danda'u eega security kana dhuunfatte booda ikonomii jijjiiruu dandeessa. Hanga ikonomii biyya guddisuu maal kanallee lubbuu namaa sana dhaqqabuudhaaf ta'aa amma security fi bulchiinsa biyyaa maal harka qabatanii maqaadhaaf nama achi kaayanii waan gurguddaa ifiin oofan jechuudha. Kana dura dhuunfatuudha qaban. Kanumarratti nu haa dalaganii feesbuukii fi warri kaan ka feesbuukii dura waa dalagu jirus injifannoo gurguddaa galmeessanii jiran ilaaqee irratti. Kanaaf nuti dhiifnee waama dalagan irratti fuulleeffachuudha waan joonan Oromoof dabarsuu barbaade dhiifama sirraanii nu taale. Talakii waama gaarii itti wannummaan feesbuukii kunuu barakamma jechuu jira kuni moor itti cimeetuu fufuu qabaa'u jechuu kiyyaa baran. Maaliif jennaan Facebook irraa eegali bara afran gartee as dabare kana keessatti gartee qabsoo gartee Oromoon gumaachiteen baanaa beektee diyaaspooraan tuni waan hedduu gartee nama waan ni godhu. Namnummaan isaan bikka amma giyaan kana gahee'u qabsoo gartee moor ala kanarraa godhamte qeerroo jurii hidhataniitiin baanaa bara. Akkaarreefu tuqetti amma sani laaffisaa dhufan isaan sistemaan kana laallee agarra. Amma yoo laallee agarre qabsoon owwituun gartee akka duraan deemuu turteessan qeerroo turteessan deemaa hin jirtu akkaarreefu jeetti. Sangoodhaaf nuti amma haala gartee duraan jiru sanitti amma as deebi'uu danda'u nurra jira amma gartee as deebinee karaa gartee sistema biraatiin as dhufnee jara kan akkamitti isaanuma kanaa akkaawuntii jala finnanti godhuutu nurra jira. Maaliif amma dhala mirga namaa irratti aktistoonni kan gadi dalagaa turan fakkeenyaaf amma gartee waan akka HR 128 irratti amma waan amma garagalee maas HR 168 irratti amma dalaguu deeman. Kanumaa'u irra dalaguudhaaf akkaarreefu jetti bikkasan kan jiru nama keenya kan maanta waan kanaan deemaa jiru chuqiyya warrummaa mootummaa tanaan deemaa jiru ilaanga itti gaafatamaa itti haajaa alaatirraa eegali. Nama gartee hamtuuta gartee baarree jiru gartee gizee baarree itti dhabdu san akkasi godhan silaarra isaan gabbahanii dhugumaan ka gartee Oromoodhaaf ka dalagan taate nutullee warra jiru kun waliin dalaguudhaaf tattaafanna. Garuu nama keenya ka dhiigaa jiru kana osoo laallee agarru osoo dhumaa agarru hidhee gartee inumaatutu namni keenya amma irra dhumu jiraa'u baanirra. Kanaafuu nuti imma faranjiin jetti action speak louder than word jetti beeytee nuti imma action san barbaanna malee afaanumaan taaniituma gartee afaan deemaati nuti haasa'uudhaan tana taniin jiran. Ayyee egaa keessummoota keenya horaa bulaa deebanaa qabxiiwwan murteessoo fi dhaamsa murteessoo nu dabarsitanii Jaal Abdallee Abrahiim Awustiraaliyaa irraati akkasumas Artist Saaliyaa Saamii Kanaadaa irraati qabxiiwwan babbareedaa nuuf kaaftanii yeroo keessan qaalii kana nu kennitanii dhaamsa keessan quuqama qabdan akkasumas argitanii haaluma qabatama guutuu biyyattii keessatti haala jiruudhaan ummanni Harargee akkam keessa jira akkam ta'uudha qaba ummanni biyya keessa biyya alatti mootummaallee dhaamsii isin dabarsitan hedduu murteessadha keessattuu ammallee irra deebi'ee anilleen akka ilma Oromoo tokkotti wanni an dhaamu ijaaromsi murteessadha ummanni keenya kan Harargee
ijaaromsi murteessadhaan malee hayyoonni biyya ambaa keessa jirtan hayyoota gurguddootu jira akkasumas ummanni keenya wallolleen ijaaromsa barbaachisa ummanni booranalleen warri hin ijaaramin hunduu ijaaromuun barbaachisaadha kan irratti jabeessee dhaamsa dabarfachuu barbaadaanilleen egaa keessummoota keenya horaa bulaa deebana milkaaya egaa waan akkana iyyitaniifillee waan akkana dubbanneef quuqamnee iyyinuufillee rabbiin argitee baatii kabajamaa kan keessatti furmaata hawaasa keenyaaf nuuf fidu hedduu galatooma Saleh atilleen hedduu galatoomi Jaal Abdalle atilleen galatoom horaa bulaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh atilleen Hamza. hayyoota hundeessee raadiyoo daandii haqaa dhugaadhaan kuukamee lammiidhaaf carraaqaa dhimma rakkoo sabaa bakka nyaatu hooqaa kanaaf jaallatamee raadiyoon daandii haqaa reediyoon daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umurii nuuf dheereysi meel nuuf dagaayisi Allah yaa rabbii qiyyaa gaazexeessaan daandii haqaa hundinuu sabboonaa gootan nu wareegame sabaaf dhiisuu seenaa lamina la keessa jabeessa hirmaannaa irree daandii haqaa galmaan ga'uu qabnaa.